oltii nagaa warreen obeenni daawwattan oduu wasaa kanaaf jiran isinitti himaa oduu tana kan isinitti himansiisaa girmaatii dura dursoo oduu ijoo. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa hojimaata biiroolee naannichaa ammayyeessuuf ciminaan hojjechuu akka barbaachisu hubachiisanii jiru. Chaayinaan hariiroo biyyoota addunyaa waliin qabdu caalatti cimsitee akka itti fuftuuf paartiin kooministii Chaayinaa akka hojjetu pirezidaantiin biyyattii Shii Jiinping himanii jiru. Jalqabarratti gara istiidiyoo Finfinnee isin dabarsee Tambalaachoo Jabeessaa waan qopheeffate isin biraan ga'a. Galatoomisiisee attamoo oltan hordoftoota keenya istiidiyoo keenya magaalaa Finfinneetti argamurraa oduu har'a galgalaa kan isinitti himu an Balaachoo Jabeessaati. Pirezidaantiin mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa hojimaata biiroolee naannichaa ammayyeessuu fi ciminaan hojjechuun akka barbaachisu hubachiisan. Biiroon misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa hojimaata haaraa lafa hannaarraa bilisoomsuu fi tajaajila ariifataa kennu hojiirra oolche. Kibree Zalaalaa immoo dabalata qaba. Wiirtuun giddugalaa ragaa magaalota Oromiyaa biiroo misooma magaalaa fi manneenii Oromiyaatti ogeessota biirichaan hundeeffame. Pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Lammaa Magarsaa giddugalaa haaraa hundeeffame kana daawwataniiru. Pirezidaantii Lammaan akka himanitti rakkoo bulchiinsa gaarii manneen hojii mootummaa keessatti uummata dararuu furuuf xiyyeeffannoon duraa kan kenname haala hojii mijeessuudha. Xiyyeeffannoo kanaan hojii hojjetameen manneen hojii mootummaa naannichaa harki 30 ta'an hojmaata fokkisaa keessaa bahuun gara ammayyaatti ce'aniiru jedhani. Hundumtuu biiroo cuccufatee kan taa'a ture iddoo tokkotti galma tokko keessatti haalli mijaa'ee fi kompiitaraayizdi ta'ee amma danda'amaa ta'etti baay'ina waraqaa kana hir'isuudhaan awutoomeet gochuudhaan karaa ammayyaa ta'een hojjechuu kan jenne yaadne sun amma inni guutummaaf guutuutti jalqabee jira. Hojmaata manneen hojii naannichaa hundaa bara kana keessatti ammayyeessuuf ciminaan hojjechuu akka barbaachisus obbo Lammaan himaniiru. Hamma danda'amaa ta'etti bara kana keessa hojmaata keenya ammayyeessuu awutoomeet godhuu nurra jiraata jennee keessumaayyuu biiroolee Oromiyaa fi magaalota Oromiyaa gurguddaa keessatti kan amma jalqabame kun bu'aa gaarii argamsiisuu jalqabee jira. Kana cimsinee gara fuula duraatti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha jenneeti gaafayya. Hoogganaa itti aanaan biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa immoo tajaajila wiirtuu giddugala ragaa magaalota Oromiyaa nutti himaniiru. Hojiin gandarra jiru, magaalarra jiru, aanolee keenya keessa jiru hundumti isaayyuu seentarii kanatti walitti qabamee seentarii kanaan maanejdi ta'a jechaadha. Daataan naannoo keenyaa kanaaf isa kanaan guutuudhaaf kan hojjetamaa jiru. Soofteeroonni irra caalli isaanii hojjetamanii xumuramanii jiru. Guutuu Oromiyaa keessatti lafa magaalota hattoota irraa bilisoomsuu fi rakkoo tajaajiltummaa ammayyeessuuf hojjetamaa jiras jedhani. Hattootaa fi saamtoota kallattii adda addaatiin waraana irratti gaggeessaa jiran kana bu'uura irraa dhaabuu kan dandeenyu beekumsaan, hubannoodhaan, dandeettiidhaan, hojimaataan caaluudhaan waa hundi siistamaan akka deeggaramu gochuudhaan. Biiroo misooma magaalaa fi manneen Oromiyaa keessatti hojmaata gara ammayyaatti jijjiiruun hojjetaaf haalli mijaa uumames daawwatameera. Bu'uuraaleen misoomaa galma dinagdeetti fufsiisuuf milkeessuu ga'ee olaanaa waan qabanii fi qindoominaan hojjetamuu qabu jedhan koomishinarri koomishinii karooraa fi misooma dinagdee Oromiyaa Dr. Tashoomaa Addunyaa. Raawwiin hojii kurmaana tokkoffaa damee bu'uuraalee misoomaa qoratamee jira. Dabalata qabna. Raawwiin hojii kurmaana tokkoffaa kan biiroo bishaan albuudaaf enerjii Oromiyaa abbaa taayitaa daandiiwwan Oromiyaa fi biiroo konistirakshinii Oromiyaa gamagamameera. Gabaasni raawwii hojii biiroolee kanneenii koomishinii karooraa fi misooma dinagdee Oromiyaatiin dhiyaachuun irratti mari'atameera. Akka gabaasichi agarsiisutti jaarsi piroojektoota bishaan dhugaatii magaalota 40 sadarkaa biirootti hojjechuudhaaf karoorfamee dhibbantaa 53.3 raawwateera. Ijaarsi piroojektoota bishaan dhugaatii sagantaa galma misooma waaraa sadarkaa biirootti hojjechuudhaaf karoorfameen 0.45 hojjetamee jira. Biirichi piroojektoota sababa garaagaraatiin osoo hin xumuramin turan komii uummataa kaasan irratti xiyyeeffate hojjechuu akka qabus kallattiin taa'ee jira. Deeggarsa garaagaraa dhaabbilee misoomaa irraa argamanis hojiilee dursa barbaachisuuf oolchuu akka qabus himameera.
haluma wal fakkaatuun daandiin kiiloomeetira 345 kurmaana tokkoffaa keessa suphuudhaaf karoorfame daandiin kiiloomeetira 244.7 suphamee jira. Ijaarsa daandii baadiyaa kiiloomeetira 9.42 hojjechuudhaaf karoorfame kiiloomeetirri 5.19 hojjetameera. Hordoffii fi to'annoon kontiraaktarootaa fi gorsitoota ijaarsa daandii irratti hirmaatanii hojjetaa jiran irratti gaggeeffamu hanqina qaba. Qulqullina daandii suphuu irrattis akkasuma jedhameera. Akkasumas to'annoo gamoowwan mootummaa ijaarsaa fi ulaagaa taa'een yeroo taa'amee fi keessatti akka hojjetanii fi karoorfame keessa 350 irratti to'annoon gaggeeffameera. Indaastirii konistiraakshinii qulqullinaa fi ga'umsa qabu mirkaneessuu fi qindoominaan hojjechuu irratti hanqinni jiraachuu hirmaattonni kun himaniiru. Naannoo dhaabbileen fayyaa jiran kanatti kan bishaan magaalaa keessa hin jirre hojii hojjechuunis kan baay'ee ulfaataa ta'aa jiran sin jiru waan ta'eef gama kanatti xiyyeeffannaan addaan naannoo kanattis kennamu sochuu duukaa ibsame waan jedhu kaasuuf. Daandii hojii wal qabsiisee ofkoorsi bishaan isin dabalata tokko eeriyaan korraapshinii jedhamee haaromsa keessatti ilaalaa turre kana. Amma federaalli xumurri isaa maal ta'a waan tokko ta'ee garuu karaa qabsiisuudhaaf hojiiwwan jalqabaman jiru. Kan kennallee sana aladhee yaadu. Naannoo kana irratti kilalee akkamitti hojjetaa jirraa waan jedhu. Keessumaa immoo piroojektii neetworkii bishaan Booranaa akkaama waltajjii irraallee ka'e wanti jalqabamee fi qophiin itti galamee deemamaa jiru akka jiru hin beeka. Haa ta'utti garuu qophiileen taasifamu kun yeroo baay'ee qophiin taasifamaa hojiin jalqabaa bishaan hin ta'u, dhugaatii hin ta'u, faayidaa hin ta'u, uummanni irraa fayyadamaa ta'an jiru. Hadda waggaa 9/11/12 jechuuf deemaa jira. Hooggantoonni biiroolee kanneenis dhimma isaan ilaallatu irratti deebii kennaniiru. Piroojektoota keenya tokko tokkoon inventarii gaggeessuudhaan wanti hojjetame jira. Rakkoo kontiraataa warra qaban akkuma yeroo duraa kaasaa jiru, rakkoo dizaayinii warra qaban, rakkoo sappilaayii warra qaban amma danda'ame 1-2 jedhamanii adda bahanii isaaniifis kallattiin haala taa'uu danda'uun irratti kontiraaktara wajjiniin konsultaantii wajjiniin irratti maratamee jira. Falas kan argatan jiru. Akka beekamu yeroo baay'ee piroojektiin amma daandii isa ta'u bishaan iddoo biraarra jedhan kun kan rakkisaa jiran rakkoo dizaayiniiti. Kun akka hin taaneef yeroo boqonnaa qophii hojii keenya guddaan isaarra ture. Komishinarri Komishinii Karooraa fi Misooma Dinagdee Oromiyaa Dr. Tashoomaa Addunyaa gama isaaniin akka jedhanitti sektoroonni bu'uuraalee misoomaa irratti hojjetan qindoomina waliin hojjechuu irratti hanqina qabu. Kontiraaktariin jira, kilaayintiin jira, konsultantiin jira. Qindoomina qabani. Haala akkaawuntabilii ta'ee sagantaan ba'ee isaan nama qindeessu hin jiru. Kanaafuu kun rakkoo guddaa jechuudha. Rakkoo kana hiikuuf dizaayiniin sirriitti qophaa'u sirriitti jira. Isa qofaa oduu hin taane dizaayiniin uumee kontiraakt maanajmenti kan jedhamu jira. Amma kontiraakt maanajmentiin keenya haala seeraan sirriitti kan qabatame miti. Yeroo barbaadanitti kontiraaktii rivaayiz go'u, dizaayinii rivaayiz go'u. Isa fuulduraaf sirriitti akkanatti akka hin deemne cimnee akka deemu goona jechuudha. Bulchiinsi magaalaa Buraayii hojjettoota biiroolee Oromiyaa 1,600 olii fi lafa mana jireenyaa kenne. Warri carraa kan argattan maxxantoota lafa Oromoo saamuuf oolatanii fi karaa banuu hin qabdanii jedhan ministeerri dhimma dubartootaaf daa'immanii aadde Dammituu Hambisaa Caalaa Barakaa dabalata qaba. Gaaffin mana jireenyaa hojjettoota mootummaa rakkoo yeroo dheeraa ture. Mootummaan naannoo Oromiyaa rakkoo kana hiikuuf dambii hojjettoonni waldaan gurmaa'uun mana jireenyaa argatan baase. Buuruma dambii kanaan bulchiinsi magaalaa Burraayyuu hojjettoota mootummaa mana jireenyaa hin qabne barsiistotaa fi hojjettoota magaalichaa fi biirooleef lafa kenne. Marsaa duraatiin barsiistota 248, hojjettoota mootummaa magaalichaa 2,252 fi hojjettoota biiroolee Oromiyaa 1,618 ta'aniif lafa mana jireenyaa harkaan gahee jira jedhan. Kantiibaa itti aanaa fi itti gaafataman waajjira carraa hojii fi wabii nyaataa magaalaa Burraayyuu obbo Mabraatee Gabrayyees bulchiinsi magaalichaa lafa kana imaanaa guddaa waliin kenne. Sababni isaa hojjettoonni kun lafa kana irratti ijaarratanii jiraachuun magaalaa Oromoo fakkaattuu akka uumanii fi jedhan. Naannoo sanatti qubatee jiru xiqqaa ta'ee fi dimoogiraafii naannoo sanaa jijjiiru. Kanaaf naannoon sun naannoo magaalaa yookiin mandara kun of danda'ee ganda tokko kan ta'uu danda'u waan ta'eef ganda Oromoo urgooftu uumuu naafidha.
dhimma mana jireenyaa kanaaf lafa hektaara 62 oltu kenname. Birri miiliyoon 100 fi miiliyoonni 39 ta'us qusatamee jira. Sagantaa kenna lafa mana jireenyaa kana irratti kan argaman ministeerri dhimma dubartootaa fi daa'immanii adde dammitu Hambisaa yoo tokko taanee wal dhageenyee mari'anne rakkoo keenya hunda ni hiikna. Warri carraa kana argattan lafa kana warra saamicha lafa keenyaaf foolatanitti dabarsanii kennuu hin qabdanis jedhan. Carraanuma lafa immoo abbootiin keenya harka ka'an kan maxxanaannu saamuudhaaf akka nuyi tasgabboomne mari'annee nu gochuuf bukkee garasii garanaatiin abidda nutti qabsiise nu awwajaa jira. Isa kana immoo ofirraa ittisuun kan uummataati. Wal gorsuun kan uummataati. Mariidhaan wanti hin taane gonkumaa hin jiru. Hojjettoonni biiroolee Oromiyaa lafa mana jireenyaa argachuun mirga ta'us mirga kana argachuutti gammannee jirraa jedhan. Egaa mana argachuun mirga namni tokko dhalateennaan nyaachuu tura jiraata, uffachuu tura jiraata, mana qabaachuu tura jiraata. Mana argachuun mirga jechuudha. Mirga kana immoo kan sii baree sii kennu yoo jiraachuun immoo waanta guddaadha. Lafa kana argachuu keenya baay'ee guddaa gammanneerra. Kan arganne kana immoo akkuma gurmuudhaan arganne kanatti gurmuudhaan walii ijaarree qaama biraatti otoo dabarsineen kenniin abbaa lafaa abbaa manaa ta'uun dirqama keenya. Qarshii nuyi argannuu fi manni walsimuu waan dadhabeefiti Finfinnee keessa hojjennee asii gadi immoo moggaatti fiinneetu barbaadaa turre. Har'a garuu gammachuu guddaa natti dhagahama. Kiraa fudhadhee mana kompoorsaatoo natti kireessan birrii 800 Finfinnee keessatti jechuudha. Amma garuu addasii immoo achi ba'een 2000 kireessetan jiraachaa jira. Baay'ee rakkachaa jira. Bishaan asitti dhangalaastan jedhu. Asiin ijoollee qabdu yoo ijoollee qabattan siniin kireessinuu nuun jedhu baay'ee siqaa'in ta'an keessa jirra. Har'a garuu bizee kan arganne mana ijaaruu miti bakka kanaa booda gammachuu guddaa nutti dhagahame rafneellee bulla lafa argachuu qofaatti. Hojjettoota hafanis adeemsan kan keessummeessu ta'u bulchiinsi magaalichaa eereera. Guyyuma kanatti bulchiinsi magaalaa Burraayyuu jiraattota magaalatti 130 ragaa qabiyyee durii mirkaneessuu kennee jira. Deeggarsi lammiilee naannoo Somaalee irraa buqqanii fi karaa ergaa gabaabaa barreeffama addaan citu komii kaaseera. Murtiin deeggarsaa kanaa kan adda citu ija dogoggoraan kan ilaalamee jedhu ministeerri waajjira dhimmoota koominikeeshinii federaalaa Dr. Nagarii Leencoo Abiraan Birruummoo dabalataasaa qindeessee jira. Lammiilee naannoo Somaalee irraa qe'ee fi qabeenya ofiirraa buqqa'aniif deeggarsi karaa garaagaraa godhamaa jira. Tooftaan deeggarsaa lammiilee biyyattii hedduu hirmaachisuu danda'u tokko toora ergaa gabaabaa barreeffamaa karaa tajaajila teleekoomii godhamudha. Tajaajila kanaaf mootummaan naannoo Oromiyaa fi koreen deeggarsa uummataa Itiyoo Teleekoom waliin mari'atanii ergaa gabaabaa qubee O700 irratti erguun lammiilee gargaaruuf walii galamu dura ta'an koree deeggarsa uummataa Dr. Abarraa Dheeressaa himaniiru. Mootummaan naannoo Oromiyaa sitamanii koreen sitamanii. Telekoomii gaafanne kampaaniidha. Kampaanii jinni walii gallee wajjin mari'annee sistemii kun banameera. Haa ta'uuti deeggarsi karaa Itiyoo Teleekoom godhamu osoo hin turre adda citee. Qarshiisitti deebisa. Lammaffaa immoo ergaan ati ergite sirrii miti siin jedhee si deebisa jechuudha. Dr. Abarraan beekamtii keenya malee adda citee jedhu deeggarsi karaa kanaan godhamu. Tun beekin dhaabbate. Maaliif akka dhaabbateme garuu mammaatti wanti kilidii ta'e hin jiru. Deeggarsi karaa ergaa gabaabaa kun adda cituun hawaasa keessatti komii kaaseera. Deeggarsi akkanaa armaan dura yeroo rakkina kanaa gadiillee godhamaa ture. Murtiin dhaabbanni uummataa Itiyoo Teleekoom amma murteesse nu gaddisiisee jedhu qaamoleen hawaasaa. Wanti xinnoodhaaf iyyuu teeleen biyya Itoophiyaa waanuma xinnoodhaaf iyyuu eeyyama gurguddaa kenneetu hojjechiisaa jira. Kun immoo lubbuu namaati. Kuni uummata fageenya irra jiru baadiyyaa irrallee jiru baankiin dhaqqabne hunda hirmaachisa. Karaa mootummaan hin beekne dhaabuunsa waan baay'ee nama gaddisiisus waan akkanaas hin taa'u. Yeroo namoonni waa biraa gargaaranis akkasuma ergaa turre. Kana garuu deebisee dhiifama godhaa nu godhaa jedhe. Booda maal jennee gaafa gaafannu ittiin tolleen natti fakkaata. Koominikeeshinii wal qabsiisne kuni uummata irratti koominikeeshinii beeraarsi uummata irratti. Sirna federaalawaa itti bullu keessatti loogiin akkanaa godhamuun irra hin jiru jedhu namoonni. Itiyoo Teleekoom kunuun dhageenyuuti. Nadeenyuuti keenyaa miti yoo hanjechaa jirra amma. Namni miliyoonii shan galgala tokko birrii shan yoo erge amma miidha. Sababii kanaaf inni kun qabsoo salphaa miti calluma innis dhiisuu kan qabnu miti. Dhaabbanni kun immoo dhaabbata uummataati. Dhaabbata uummataa mataa jirutti Itiyoo Teleekoom dhimma kana quba qabateetu gargaaru qaba malee deebisee achumaan dhaabuun kuni. Nuyi isin hin beeknu yaada jedhu wayii fakkaata. Maamila guddaa kana dhaba uummanni Oromoo maamila guddaa Itiyoo Teleekoom. Hayyuun saayinsii siyaasaa Kumaa Baqqalee qabeenya hawaasaa akka Itiyoo Teleekoom saba kamiifuu qixa tajaajila laachuu qabaa jedhu. Public resource kan jedhamanii
yokan qabeenya hawaasaa kan hawaasaati. Qaama hawaasaa kamuufu walqixa tajaajila kan kennu ta'uu danda'u qaba. Murtiin deeggarsa dhaabuu kunis tarkaanfii dhaabbata uummataa irraa hin eegamne jedhan. Biyya tajaajillu hundumtu walqixa laatamuu qabu keessatti tokkoof laattee tokkoon dhorkatta yoo ta'e, tokkoon gargaartee tokkoon miita yoo ta'e, tokkoof kabareejii gaarii laattee tokkoon ukkaamsita yoo ta'e, kuni adeemsa hamaadha jechuudha. Hawaasa tokkoon ni deeggara, hawaasa tokkoon hin deeggaru, hin dhoksa yoo ta'e farraa jechuudha. Itiyoo Telekoom tajaajila kana deebi'e akka itti dhufu namoonni OBN'iif yaada kennan gaafataniiru. Dhimma kanarratti Itiyoo Telekoom yaada akka kennuuf eegaa turrus dhaabbatichi yaada karaa ministeera dhimmoota koominikeeshinii argattu nuun jedheera. Bu'uuruma kanaan dhimma kanarratti kan gaafataman ministeeri dhimmoota koominikeeshinii mootummaa federaalaa Dr. Nagarii Leencoo murtiin Itiyoo Telekoom dubbicha ija dogoggoraan ilaaluun kan murtaa'e jedhan. Komiin federaala irratti jiru akka inni cimu kan ta'es tokkommoo isa kana jechuudha. Inni kuni dogoggoraan yookiis immoo dogoggoraan ilaaluudhaan jechuudha. Wanti sana ija dogoggoraatiin ilaaluudhaan murtoo murtaa'e kan sirreeffamni barbaachisu yoo jiraate godhamee deeggarsi itti fufu qabaas jedhaniiru. Teelenis taanaan kanuma uummata keenyaati beekuu kan qabu. Amma sirreeffamuu barbaachisaa ta'e godhamee uummata buqqa'e kanaaf deeggarsi barbaachisaa ta'u gama sanaanis namoonni deeggarsa kennuu barbaadan akka kennanii fi hojjetamuu qabu isa jedhu qabachuun barbaachisaa ta'a jechuudha. Egaa hordoftoota keenyaa oduuwwan istiidiyoo keenyaa Finfinnee irraa har'a galgalaaf qabannee dhiyaanne xumurree jirra. Gara istiidiyoo keenya muummichaatti sin deebisnaa. Gama keenyaan halkan gaarii. Istiidiyoo Finfinneetirraa Balaachoo Galatoomiyyachaa istiidiyoo Adaamaatirraa oduuwwan na biratti hafanan itti fufama. Ummanni Oromoo humna dinagdee isaa cimsu hundaa deeggaruun waliin dhaabbachuu qabaa jiran yuunivarsiitii Diilatti barsiisan seeraa obbo Getaachoo Taaddasaa. Addunyaan kun irri keessi seera qabeessa fakkaattus kanuma dinagdeen cimutu jabaadhas jedhanii jiru. Darajjii gadaa bal'aan isinitti himu. Qophii xiyyee milanaa OBN waliin turtii kan taasisan yuunivarsiitii Diilatti barsiisan seeraa obbo Getaachoo Taaddasaa ummanni Oromoo kan yeroo kamiyyuu caalaa gama hundaan wal tumsuu akka qabu eeran. Dogoggoroota darban irraa barumsa fudhachaa wal qeequu caalatti waan fuuldura isaa jiru injifannoon keessa bahuudhaaf waliin tumsuun murteessaa sa'us nutti himan. Akkas gootee taasisa akkas godhee miti. Yeroon amma yeroon itti wal arrabsanii miti. Yeroo itti wal arraaban. Yeroo itti walirra dhaabbatanii miti. Yeroo itti wajjin dhaabbatan. Maal gochuudhaaf heera mootummaan lafa kaa'eef labsiisan irra dhaabbatee mirga isaa kabachiisu. Addunyaan irri keessi seera qabeessa fakkaattus icciitiin ciminaa dinagdeen of ijaarudha jedhuun. Globalizeeshinii waan isheen irratti dhaabbata. Ikonoomii bu'uura godha. Siyaasa bu'uura godha. Militariidha. Kalchariidha. Ande riilijiniidha. Isa keessaa amma addunyaan kun kan ittiin bulaa jiru ruul beezdii fakkaata garuu miti. Power based immoo eessa irraa dhufu? Ikonoomii irraa dhufu. Ikonoomiidhaan of cimsuudha. Siyaasaan of cimsuudha. Waan hundaan of cimsuudha. Sochii warraaqsa dinagdee Oromoo eegalame fakkeenya guddaadha kan jedhan obbo Getaachoon hirmaannan keenya yoo cimsine rakkoo nu mudatu hundaa irra aanna jechuun. Fakkeenya amma rakkina jirutu jira. Parsantii 60 bunni eessa kan dhufu? Oromiyaa keessatti. Crop yookaan immoo midhaan adda addaa parsantii 40 ol eessa Oromiyaa keessatti. Wanti hundumaa yoo fudhatte Oromiyaa keessaa parsantiin olaan Oromiyaa keessaa dhufa. Namoonni tokko tokko fakkeenya amma mootummaan naannoo Oromiyaa Economic Revolutionii kana akka jibbisanti warri ilaalan jira. Akka sirriitti immoo warri ilaalan jira. Garuu akkasii miti. Akka sirriitti osoo ilaallame gaariidha. Maaliif? Gaafa Oromiyaa Economic Revolutionii kuni yookaan immoo warraaqsi dinagdee Oromiyaa kuni. Gaafa Oromiyaan guddate kophaasaan guddatu Itoophiyaa wajjin guddate jechuudha. Inni kun guddinni Oromiyaa guddina Itoophiyaa ta'a. Kanaaf akka ija madaatti itti ilaallamuu hin qabu. Dargaggoonni fi qonnaan bulaan keenyas humnaa fi qabeenya qabuun of cimsuun qabeenya keenyallee sirnaan tiksuun murteessadha jedhan. Godina shawaa kaabaa salaales yaa'u. Aannan isaa liitirii tokkocha birii 10 irraa bitamaa jiru. Nuti garuu haayilaandii asitti meeqan bin? Birii 10 haayilaandii bishaan wannoo tokkoo jechuudha. Inni garuu aannan isaa. Liitirii tokkicha birii 10 dhabaa jira. Nuti immoo bishaan wannoo takkatti asitti meeqatti gurguramaa jira. Kanaaf inni kun maal ta'uu qaba? Irratti baanname gurmaa'ame osoo piroosesingiin tokkicha achitti aannan sana wannoo jettee too gabaatti dhiyeessite hammam irraa fayyadamta? Kanaaf amma dargaggoon keenya akkuma mootummaan naannoo Oromiyaa amma haaromsaan booda calqabe kan irratti dammaquu qaba. Gurmaa'uu qaba.
sheeriya dadda keessatti waan qabu qotee bulaan illee haa ta'u irraa bitachuu qabu. Magaalaa Adaamaatti jiraattonni ganda dhakaa adii tajaajila elektiriikaa dhabuun rakkoof saaxilamaa jira jechuun komatanii jiru. Tajaajila elektiriikaa Itiyoophiyaatti riijiniin kibbaa bahaa namoota kaffaltiin irraa eegamu kaffalaniif yeroo gabaabaatti tajaajila kennaa jiraachuu dhugoomee jira. Taaddalee iddoo isaammoo waan kanarraa fakkaatan osoo nutti hima. Magaalaa Adaamaatti jiraattonni barattoonnii fi barsiisonni ganda dhagaa adii keessa jiraatan baratanii fi barsiisan tajaajila elektiriikaa dhabuun rakkoof saaxilamaa jirra jedhan. Keessattuu barattoonnii fi barsiisonni mana barnootaa qophaa'inaa boolee barnoota kompiitaraa fi ICT baratan irratti gufuu ta'uun dorgommiin ala ta'aa jiraachuu dubbatu. Adaamaa keessatti eenyutu wayii ibsaa sababii ibsaatiif ICT fi kompiitara fayyadamaa jiru jechuudha. Kutaa laaboraatoorii keessatti illee maayikirooskoopii fayyadamuudhaaf ibsaan barbaachisa. Kutaa laaboraatooriis fayyadamaa jirru. Mootummaan erga ICT'n hin baratama jedhee sagalii qabee hanga 12tti erga imaammata isaa hojiirra oolchee waan hundumaa guutuu fi qaba ture. Fakkeenyaaf akka mana barumsaa kanatti kompiitarillee amma tokko hin jiraata garuu humni ibsaa hin jiru. Humni ibsaan jiru sababa kanarraan kan ka'e barattoota haala gaariidhaan barsiisuu hin dandeenye. Jiraattonni gandichaa OBN'iif yaada isaanii kennaa turanii fi jiranis. Bizuu gizee danama xayyiqanaallem gan maftee alaagenyenum. Si'a baay'ee irra deddeebiin gaafachaa turre. Deebiin arganne tokko hin jiru. Ani ergan kaffaltii lakkoofsu kaffalee waggaa tokko darbeera. Yeroo ammaa kana ibsadhu kurraaziidha. Nyaata bilcheeffachuuf immoo qoraan gargaaramaan jira. Kun immoo fayyaa keenyaa fi bosona mancaasuu irratti rakkoo fidaa jira. Kosi dubbisuuf fedhii hin qabani. Kana garmatti iyyannuyyuu wallaallee waan jirruuf OBN dhufee onnoo isaa hojjeteeyyuu olmoosti gara baatii sadiitti siqaa jira natti fakkaate torbaan tokko booda hin sirraa jedhanii hagammaas irraa hin dandeenye. Dhuga tokko fumama kanan kafalee nageenan qaba yoo humna ibsaa dhaqneetu gaafannu homaa deebii gaasiin laatani maaf nan keessummeessinee maaf akkatti natti taphatan nama jedhan deddeebi'aan ture haga waggaa tokko kana. Deddeebi'aan ture homaas hin dhaga'aniyyu. Abbaan deemsa hojii babal'ina misooma bu'uuraa magaalaa Adaamaa obbo Xilawun Dajanee tajaajilli elektiriikaa dafee deebii hawaasaa deebisuuf harkifataa ta'uu dubbataniiru. Akka magaalattittis rakkoo kana faluuf sochiin eegalame tajaajila elektiriikaa reejinii kibba bahan milkaa'u akka hin dandeenye eeraniiru. Gaaffii uummata nutti hammaannan kan waggaa 6 kan waggaa 5 kan waggaa 1 kan waggaa 2 jiru isaan bira waan tureef kontiraataawwatu goone. Kuni garuu wadi kontiraaktarri dalagaa jiru hojjechuu hin danda'u hojii kana waajjira keenya qofatu jechisuu danda'a. Tajaajila humna elektiriikaa Itiyoophiyaatti gaafatamaan reejinii kibba bahaa obbo Fiqiree Maariyaam Alamaayyoo komii hawaasni mana hojichaa irraa qabu furuuf riifoormii keessa galuun yeroo dhiyoowwas hojiilee gaariin hojjetamaa jiraachuu himaniiru. Rakkoo tajaajila elektiriikaa ganda dhagaa adiifis namni lakkooftuuf kaffale waggaa tokko tuun guutiin gaaffiisaa deebisaa jirraa jedhu. Uummanni ibsaa argachuun isaanii mirga isaaniiti. Nuu kan ofii keenyaa kennuuf himuuti. Garuu kan kenninuuf warra kaffalee qofa. Hojii bulchiinsi magaalaa Adaamaa rakkoo hawaasaa furuuf eegale maaf dhaabdan jennaan. Seerri waajjira kanaa kan jedhu awusoorsiin kun waajjirri kun akka seera isaatiitti jecha awusoorsii godhee hojjisiisuu hin danda'a. Garuu magaala kanaa kennee magaalli kun akka awusoorsii godhu qajeelfama akkasii hin qabnu. Ganda kanatti tajaajila kana dhabuun qulqullina barnootaas ta'ee hawaasa irratti rakkoo uumaa jira. Yoon fal argataa jennaan. Torba tokko keecha ji'a tokko keecha ji'a lama keecha jennee waa dangaluun ji'a lama ji'a sadi jechuun hin danda'amu. Maaliif wanni sirriitti ibsuu barbaadu maali? Namni akkuma kaffaleen akkuma daree kaffaleen. Akka argatuudha kan mirkaneessuu barbaadu. Jiraattonni ganda dhagaa adii kunneen ji'a sadiin duras yaada OBN'iif kennaniin yeroo torbee tokko hin caalletti akka deebii argataniif waadaan galamee ture. Yeroo tajaajilli elektiriikaa baadiyyaatti babal'ataa jirutti magaalaa Adaamaa iddoon manni barnootaa qophaa'inaa fi manneen dhuunfame miidhagoon diranitti hawaasni waggoota dheeraaf tajaajila kana dhabuun irra deddeemiin komachuu OBN taajjabeera. Kan daawwachaa jirtan OBN'dha. Oduu isaa kanaaf jennes kallattiin isin bira gahaa ta'uu jirti. Kan amma isinitti mutuun ammoo dubbii jalaati. Chaayinaan hariiroo biyyoota addunyaa waliin qabdu caalatti cimsitee akka itti fuftu paartiin kommunistii Chaayinaa akka hojjetu pirezidaantiin biyyattii Shii Jiinping himanii jiru. Korrii paartii kommunistii Chaayinaa 19ffaan magaalaa Beejingitti taa'amee jira. Tamasgee Mulaatu immoo Chaayinaa irraa bal'inaan isinitti hima.
kora partii kominiistii chaayinaa 19ffaa jalqabame kana irratti haasaban isaa kan taasisan durataan paartichaa fi pirezidaantiin biyyattii Jiin Shiinpiing biyyattiin dandeettii dinagdee cimaa akka horattuuf hojiin paartii siyaasaa isaan hooggananiin hojjetame kan laayyoo akka hin taane himan. Waggoota darbanittis hojiin guddaa kan hojjetame walgahiinsa irratti ture. Kanaanis bu'aawwan gaariin argamaniiru. Gara fuulduraatti qulqullina irratti xiyyeeffachuun akka hojjetamu pirezidaant Jiin kan dubbatan. Hojiilee hawaasummaa faayidaa lammiilee biyyattii mirkaneessan qabatamaatti akka hojjetaman kan hiiran pirezidaantichi waggoota muraasa dura hiyyummaa hamaa keessa kan turan lammiileen biyyattii hangi tokko jireenya giddugaleessaa fooyya'aa ta'e jiraachuu eegalaniiru jedhan. Ergama addaa paartii kominiistii chaayinaa kan ta'e hariiroo dippiloomaasii biyyattiin biyyoota biraa waliin qabdu sadarkaa olaanaatti guddisuu akka ta'e pirezidaantichi heeruun. Kanaanis bu'aan hunda galeessa ta'e argameera jedhan. Humna ittisaa addunyaa irratti fakkeenyummaa qabu wanta gaarii hojjetteetti. Gama faalama qilleensaa ittisuu keessattis hojiin bal'aa hojjetameera hojjetamaa jiras jedhan Mr. Jiin. Kora 19ffaa paartii kominiistii chaayinaa kana irratti kan biyya keessaa dabalatee gaazexessitoota 3,000 oltu argame. Kunis kan waggaa 5 darbee wajjin yeroo wal bira qabamu harka 6 qabxii 7 caalmaa qaba. Addunyaa irraa guddina dinagdee galmeessaa jirtuun ijaa qalbii uummata addunyaa qabattee kan jirtu Chaayinaan yeroo ammaa hariiroon daldalaa isheen biyyoota Afrikaa dabalatee Awurooppaa wajjin qabdu doolaara Ameerikaa biiliyoona 100 biiliyoona 50 ol darbeera. Kana daran itti horsiisuuf paartiin biyya bulchaa jiru paartiin kominiistii Chaayinaa gahee olaanaa taphateera. Yeroo ammaa kanas paartiin kun walgeessaa 19ffaa geggeeffachaa jira. Walgahii kanaanis murtoolee gurguddaa darban keessaa hariiroo daldalaa biyyattiin biyyoota biraa waliin qabdu daran itti fufsiisuudhaaf paartiin kun gahee olaanaa isaa akka bahutu eegama. Gabaasa Oromiyaa Broadcasting Networkiif qophaa'eef Tamasgan Mulaatuudha. Beijing Chaayinaarra. Oduu wasaa kanaaf jenna sanii goloobeen jira. Qophileen dhiyaana galgalaa itti fufuu oduu tana waan daawwattaniif horaa bula.